Nageenyi kitaaba qulqulluu keessatti maalidha? Nageenyi mee akkamiin ilaalla? Maaltu waan hin jirreef namni waaqayyoon waa walitti waan nageenyi waan hin jirreef jechuudha. Qulqulluun duukaawwan waaqayyoo hawaariyaa Phaawulos nageenyiif kenni waaqayyoo isin irratti haa bu'u jedha ergaa isaa hunda keessattuu. Maalirraa ka'ee jedhedha? Ammas taanaan namoonni waaqayyoo wajjin jaalalaan qabaatan nageenyaan qabaatan taanaan biyyiitti baskaanis nagaatti hin danda'u jechuudha. Dhalli namaa sababa fedhii isaatiin nagaadhame waaqayyoo isaatti walitti bu'ee nagaa akka argatuuf kakuu haaraa keessatti maaltu ta'eefi? Nagaa buusuu kan danda'u ofii isaatii ilma waaqayyoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos qofa ture. Mee isin akka kitaaba qulqulluutti araarri nagaa keessatti akkamitti ilaalla? Kitaaba qulqulluu keessatti furtuu jechoota furtuu jedhaman keessa tokkodha. Nageenyis araarri jechuudha. Akka amantaa Ortodoksiitti nageenyi akka jiraatuuf araarri akka jiraatuuf maaltu nurraa eegama? Gabaabumatti tokkoon tokkoon keenya nageenyaaf gahee guddaa qaba.